Yaa ergamaa Rabbii, bar gurmurra isii kaadheetiin xawaafa xawaafeenii, dalagaa hajjii hunda dalaysiisee, akkasitti bara hajjii irraa godheeyii, hajjii goosiseeyii jeen. فقال له صلى الله عليه وسلم: ما جزيتها ولو طلقة، ولو طلقة. Wallaahi galatan galchineef jeen, cimimmuu marraa takkaatu si baachuu, si luuysisuu, sitti laffa'uu, waa hundaa'uu dhiisi, cimimmuu marraa takka ihii isin marra takka sirraa ihii jette sanuu galatan galchineefi jeen. عن زراعة بن إبراهيم أن رجلا أتى عمر رضي الله عنه فقال: إن لي أما بلغ بها الكبر وأنها لا تقضي حاجتها إلا وظهري مطية لها وأودئها وأصرف وجهي عنها، فهل أديت حقها؟ Nama tokkootu Umar ibn Khattaab dhufee, "Yaa Umar ibn Khattaab," jeen, "haati tiyya manguddoomtee jirti, haajaa takkallee fixachuu hin dandeessu yoo nan fixeef malee. Anaa duudarra baatee deemaani, salaataaf anaa wudu'a godhaafi, hoggu takkallee fuula kiyyarraa achi garan galchuuf gizee hundaan bira taa'a, galata galcheefi?" jeen. قال لا, lakkii, waa takkallee galatan galchineefi jeen. قال: أليس قد حملتها على ظهري وحبست نفسي عليها؟ Bari yaa Umar ibn Khattaab, gizee hunda duuda kiyya irratti hin baadhee deemaani, hoggu takka isii biraachin ka'uu biraan taa'a, taa'eetiin fuula keessa isii eega, akkamittiin galatan galchiniifi jeen. قال: إنها كانت تصنع ذلك بك وهي تتمنى بقاءك وأنت تتمنى فراقها. Akkitti ate galata galchuuf hin dandeenye, haati teetun gaafa si guddiftu san sii zalaalam jiraachuu fedhu tola adda addaa si tola oolte, ati tolatti ooltu kana silaa sirraa duutee haararraa fudhattee jechuu fedhaadhaatitti tola oolta, kanaaf galata galchuuf hin dandeenye jeen jechu. وعن ابن عمر بإسناد حسن قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم: بروا آباءكم تبركم أبناؤكم، وعفوا تعف نساؤكم. أخرجه الطبراني. Ammas maal jee nabiyyiin hadiisa seeyyatti? Haadha abbaa keessanitti tola oola, ilmaan keessanis tola isinitti oolanii. Haadha abbaa keessanitti gaarii dalagaa, ilmaan keessanis gaarii isinitti dalaganii. وعفوا, haraam irraa tiifamaa, dhalaa namaatirraa tiifamaa, تعف نساؤكم, dubri keessanii fi warri keessanii isiniif tiifamanii. وكما تدين تدان. من يزرع المعروف يحصد الشكر، ومن يزرع الشر يحصد الندامة. Akkuma dalaydeeni galata galfamta. Namni macruufa facaafate, ka khayrii facaafate, shukriidha murata. Namni sharrii facaafate, sheenaadha murata jechu. Haadha abba tola ooluu wani namaa gaariidhaatiif, yoonii fi ati haadha abbaa si dhaletti tola oolte, akkasumatti ilmaan keetis sitti tola oolanii. Yoo ati haadha abbaa keetitti caaqii taate, ilmaan keetis akkasumatti caaqii si ta'anii. Yoo ati zinaarraa tiifamuu baatte, ilmaan keetii fi warri keetis zinaarraan tiifamanii jechu. Oduu takka, gaaf tokko namni tokko jedhan abbaa isaa fuudhee tolatti oolee, amata hedduu wajjin jiraatee, abbaan isaa manguddoomee duniyaarraa galuu dinnaan, guyyaa tokko abbaa kee bakka takka dhahinaa jee fuudhee lafa fagoo gaara keessa caakkaa bakka takka geessee, "Yaa abbaa kiyya," jeen, "ati du'uu didde, waa hunda sii godhe, tola adda addaa hundaan sitti oole, na hifachiifte, anarra firraa si ajjeesuufin bakka tana si fidee," jeen. Hoggaa tana abbaan akki jee: "Yaa ilma kiyya, eega na ajjeesurraa kaafin sin jirre taate, kuunoo dhagaa san bira, bakka muka sanii, muka san jala dhagaa san biraan na gahii," jeen. "Yaa abbaa kiyya, asis si jeesus, achis si jeesus takkuma, namni sirraa na dhoorku hin jiru, maaliif achiin na gahi jettaa?" jennaan, "Eegaa akkuma dalaganiin galata galfaman, anis abbaa kiyyaan dura ajjeesee bakka sanitti awwaale, du'uu didee kan na hifachiiseeti, eega woom akka dalaganiitiin galata galfaman, bakkumaan abbaa kiyyaanis itti ajjeese saniin na gahii," jeen jechu. Haadha abbaa ifii tola ooluun ilmaan keeti sitti akka tola oolan si gooti jechu. Haadha abbaa keetitti caaqii ta'uun ilmaan keeti sitti caaqii gooti jechu. Wooma dalaydeen galata galfamta jechu. Duniyuma tanarrattuu itti argattaa jechu. Galata haadha abbaa keetitti tola oolu, yoo waaqitti ta'u caaqitti taatus, duniyuma tanarra galata argatta. Yoo tolatti ooltes, duniyuma tanarra galata argatta jechu. وقال إمام أحمد: بر الوالدين كفارة الكبائر. أما إمام أحمد akki je: haadha abba tola ooluun dilii gurguddoollee namarraa sattartii je. Akka hadiisa Abdallaa Umar keessa dhufee jiru, gaaf tokko namichi tokko nabiyyi Rabbii dhufeeti, "Yaa ergamaa Rabbi, dilii gurguddoo takkaan dalage, toobaan naaf ni jirtii?" jee gaafate. Hoggaa san nabiyyiin maal jeeni? Aboo haadha abbaa ni qabdaa? Hin qabu jeen haadha abbaan kiyya du'anii. Haya obboleessa haadha teetii yookaan obboleessa abbaa keetii adeerran kee ni jiranii jennaan ee kun jarri ni jiran jeen. Qaala fabirrahumaa deemiiti obboleettii haadha teetii obboleessa abbaa keetii sanitti tola oolii rabbiin dilii tee sababa kanaan siif araaramaayii jeeni jechuudha. Haadha abbaa ifitti tola ooluun sababaa dilii namaa rabbiin namaa araaramuunis ni taati jechuudha. Akkanuma ammas milkii duniyaatillee siif taati. Duniyaa tanattillee haadha abbaa keetitti tola oolte. Haadha abbaan kee rabbi siif kadhatan. Duniyuma tanarrattuu waan barbaaddu hunda harkatta. Duniyuma tanarrattuu ni milkooytaa jechuudha. Akka oduu takka keessa jirutti gaaf tokko jan gurbaan tokko ka warra banii Israa'el irraa tahe nama akkaan haadha abbaa isaatti tola oolu. Innaawaa haadha abbaa isaatti tola ooluu keessa guyyaa tokko faaya tokko nama tokko irraa bitate jedhan. Dirhama 50,000tti irraa bitate jedhan. Ziqaya tokko jechuudha. Kana namicha dirhama san isa gurguratuun namicha dirhama san isa irraa bituun akkam jeen aboo ani eeguma waan kana wal taaneen qulfiin maallaqaa boraatii abbaan kiyya yookiin makaddaa abbaan kiyya irra rafu jala jiraachuu naa galte an abbaa kiyya waan kana acha hirriiba irraan kaasu firraa'uu waan kana takkaa irraa hin oola yoo'uu hanga haadha abbaan kiyya hanga abbaan kiyya hirriiba irraa ka'u naa afadhuu jeen miftaa sanduuqaatiin abbaa an tanaa jee abbaa kiyya hirriiba irraan kaasu. Maal jeen namichi kun aboo deemiitii nurraa.